Bakkan isin nagarre. Isin biraa nagaan dhabe. Gabaan deemaa. Si wajjin dhufuu haa si wajjin hin dhaqaarra si wajjin dhaqee hin beeku. Laa gurbaan kottee keessa cabsa. Deedhodhu. Deemsee mana keessa. Ani si wajjin dhaqee hin beeku yeroo hundumaa ni warra tachi si wajjin hin dhaqa doonjaa wajjin hin deemna. Natti hin boo'in. Deemi uffata kee jijjiiradhu. Deemi. Deemi. Chucha. Keemi al tokko. Ilma koo. Keemi. Keemi maaloo. Maaloo noo uffata ayyaanaaf sii bitee lafa hin kaa'in na beemu. Argiteetta moo? Haadha ganama bariidhaan kee uffata dheeni malee jira. Eessa jira? Hoo. Arme. Oo ilma koo. Amalaan kee fiigee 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 biyya hundumaa bira darbee Ameerikaa dhaqee achi immoo Finfinnee dhaqee maalitti amma jira? Arme. Oo. Abbeen boontuu faanii garaan isaanii guddaa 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 da'uu fedhuu isaanii. Lakkii lakkii eessa mucaan? Arme. Makiinaa isa guddaa eenyutu uume? Nama tuume. Namoo eenyutu uume? Waaqa tuume. Waaqayyoon eenyutu uume? Mucaan nana. Lakkii na rukuchiista gaaffii akkasii nan gaafte. Beenirra. Maal kuni? Teree dhumaatti maal qabna? Ispoortiidha dhumarratti. Ispoort, ispoort, ispoort. Dabtarii keenya fudhannee achumarra baanee taphannee achumarra galla manatti. Tole egaa bartoota har'a ispoortii bakkee baaneen taphannu hin hojjennu. As keessatti jabeenyi qaamaa bakka meeqatti qoodama isa jedhu walii wajjin barannaa jechuudha. Eechikaan. Eechimaanii baaneen deemnu baanee taphannaa har'a. Jajee Iji. Mala baddee guddis badii. Deem jala. Deem deem. Maal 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 haadha akkatti du'aa dhiisi mucaa dhiisi maaloo maal. Na dhiisi anaan. Wanta inni godhe beektu ati na dhiisi. Isa kana masirriitti iddootti gashuu qabda. Jaartiin loontu jedhee gada karaawwatiin arrabsee darbe. Kun guddatee naan akkasittiin mandara guutuu reeba. Jaartii tullamtuudhaan durbee deemaa maaree. Laga. Mucaan mala badeera hin jenne reebmuu qaba. Na nyaatti jaartiin na nyaatti. Mee maal taatee dhufte har'a natti himi? Isaa du'eera. Du'eera. Du'aa ma hordofee. Maal taatee? Halkan halkan raffisu dhiibbaan dhiigaa kooti 130 muraa 36. Keessi qoonnee goraa akkas laaqatti na dhaataa raffisite. Waan tokko hin nyaadhu. Waan tokko hin nyaadhu. Afura baafadhee hin beeku. Qilleensa baasee erga gasheetii 2 torban kun. Amma mataa isaa kufeen dhufe. Kufeen na fidee baas jiru. Miidhameera kun. Arraba koo keessa naa as naa hadheessaa iji koo kun sirriitti nan argu. Isinii qofa naa arga iji koo. Gurri koo nan dhaga'u waan isin jettan qofa na dhaga'a. Laa kunoo addana na hoosisa immoo. Addanaa fi addana koo na hoosisa. Danda'ee immoo qaqqabadhu achuun. Miila koo jala immoo na gaggidha abjuu keessa immoo. Maal dhukkubni kee garuu? Jaalalatis irraa na galle. Harmee. Oolma koo. Hojii waan itti gargaaru jira? Hin jiru homaayyuu deemi taphadhu. Deemi. Harmee. Maaliif hojii kana hojjettati? Sila sin gargaara jedhee ture. Jilbatti kufee si kadhachuu malee maaltu na hafe? Eessaa dhageesse sila? Maal sila hojiin jira jedhee si gaafanaan jiru naan jette. Dhaqi taphadhu naan jette. Isayyoo si wallatti deebistaa? Hin dargaggoomte kaa. Ammaa kun hiriyoota kee warra sanaa wajjin ol ta'u eessana dhageessanaan. Anoo sin danda'uti abbaan kee si fedhu duwwaa. Anaan eessana dhageessa sila? Abbaa keessa danda'a qo'ee si fedhu. Namni waan zamana nageessan immoo kan itti nagadanii hiici. Bartoota amma immoo barataa Chuuchaan yeroo inni itti Ingiliffaan of ibsu dhaggeeffanna. My name is Chucha. I am 10 years old. I love my family and my favorite food is Shiro. Where I wanted to be a pilot and a football. Wantoota dabalatti baasaa. Boontu niistu? Continue. Thank you for giving me your attention and the golden opportunity. Chuchaa koo. Keetii dhaqee sukkaara naa bituu qabda. Fakkiin kaasaa. Anatti gungumaa argamoo? Gungumee fakkiin kaasaa jira, makiinaan kaasaa jira. Sayyoo si wallatti deebistaa? Sayyoo asii. Naree bikaa. Naree bisa duwwaa siyaa fi naree bi. Yookiin anaa yookiin situ mana kana keessa jiraata. Maala sukkaara naa bittaa? Ansi baadheen dhufaa teessaa naa baattaati miila kee walirra taa'e bashannanni. Beech bee bee. Badee mucaa nama iyyuu rafaa. Si socha. Gurbaa. Ka'i. Maali xiqqoo ishee rafaati? Xiqqoo ishee raftaa? Haa ijoollee si'anaa. Numee bara keenyatti ganama biriidhaan ka'ee tumaatiin korribaan ka'in ciree hojjedhee gaara bu'ee dachaa ba'ee halkan 40 guyyaa 40 deemeen mana barumsaa ga'a. Isayyuu guyyaama tokko hafee hin beeku. Ituu barsiisaan daree hin gahin durseen daree ga'an ture. Shumburaadhaan hin oolan ture ilaa guyyaa guutuu. Gaafan qo'adhullee halkaniin ji'aanan qo'adhan ture akka ammaa kana ibsaan hin jiru ture. Kana keessaa immoo barumsa kootti tokkoffaa qaxalee anaa caaluun ture. Erga akkas ta'e maaliif guddattee miliyeenarii hin taane ree? Miila kee haa cabsu. Ka'imma. Maal akkasii jitaa? Jalqaba iskeelii eegi, iskeelii keessaa baate ammati. Ittaansee istuudiyoo kana keessaa baate. Ittaansee Finfinnee keessaa baate. Eertiraa jirtaamu Isaayyaas Afawarqii bira jira. Nagaa isaatii laata? Hin baddee hoo akkam nagaa isaatii laata? Inni yoo maal ta'e laata? Halo. Halo. Bisa ነው? ወርቄ ነው? እስታይ እስታይ ከችላለሁ። አብረን እንመርሻለን። ኦኬ ኦኬ። አሁን ይሄ ቋንቋ መሆኑ ነው። ትንሽ ተጋደኝ። ምን ታረፊያለሽ? ምን ታፍሪያለሽ? የማያፍሩትስ እርሶ በስተርጅና አንድኛው እንደው የፈነዱ Gaa'ela kamree baay'ee bareedaadha. Garuu waan sitti tolee jiru hin fakkaatu kun kee akkas gugurraacheera. Si kunuunsaan jiru moo maalli? Ani giiftii koo namoonni baay'ee erga heerumtee baay'ee sitti bareedeera naan jedhu. Yeroo malee heerumtee mati garuu jechuun umriin keessan xinnoo ishee waliin caalu. Akkasis miti ka amalli isaa immoo hin caala. Amalli isaa baay'ee bareedaadha. Maal amalli maal si godha? Amalli nyaata ta'a. Jireenya yeroo ammaatti immoo kan barbaachisu kana duwwaadha. Hojiis baay'ee carraaqaa mucaa baay'ee tattaaffatudha dhugaa. Maalan jedhaanii maal jedhee walitti naqu laata? Yoom maal jedhee aartii? Waan asitti himu tokkoon qaba dhugaa. Garuu akka isatti hin himne. Si dura na gaafatee ture bakka dhaloota kee moo? Beekoon jedhe keessan qabu kun faarfannaa si beeku beekoon jedhe giddiidhaadha. Sirbas hin beektu faarfannaas hin beektu maal godheet? Maalidha? Ani kilaanidha sitti gisee meeqachitti maa? Gisee meeqachitti maa? Asirraan naa godhe. Naaf fooyya'u kun. Akkan gara inni itti natti namoonni murteeffadha. Fuuldura anatti murteessa. Atis booddee kan geessitu situ murteeffata waan ta'eef. Tole gaaffii tattaa'utti dabarra. Hin dabarru na sokka. Tattaa'u hin darbiin. Tole gaaffii tattaa'utti dabarra. Tuqaan sararaan irratti jechuudha. Qophaa'e. Qophaa'e. Daqiiqaa qabaa jirtu miti? Daqiiqaa qabaa jirtu. Qabamaa jira maal na ajjeesaa jiru maal? Maqaa shamarranii qubee uudhaan jalqabu sadii tarreessi. Uumee tokko. Uumeeraan. Uumesiif. Ofii masaa fuumeetu. Eenyu jette? Egaa daawwattoota keenya aan naman beekuun qaba. Uume beektati, uumesiifis beektaa, uumeraan beektatis. Namoota beekuu Ta'a maqaan ta'a kun maqaa akkasii dhaga'ee beeku garuu maqaa ta'uu danda'a yoo daayirektoroonni keenya murteessanii. Lama sirriidha. Uumee fi uumeraan jiru. Akkam jirtu hordoftoota keenyaa har'a immoo oduu gammachiisaa wayinii isin fuulduratti isatti himuu barbaada. Qophooftee? Ji'a almost ji'a 7 har'a abbaa ilmaa ta'uuf deemta. Maal ammaan iyyuu mucaadha umurii kanatti mucaan maal naa godha? Ijoollummaadhaan abbaa ijoollee ta'a. Baga na baraarte. Aanaa goosuu qonqaandiitti haleellaa raawwatame namoonni hedduun miidhamuu isaanii oduudhaan gabaasuun keenya ni yaadatama. Naannoo sanatti bilbillee jiraataa naannoo sanarraa adda baafachuuf yaalleerraa gara sanaatti isin dabarsa. Hello obbo Biraanuu. Hello. Haleellaan tibba darbe raawwatame akkam ture mee? Ani naannoo sanan ture haleellaa hammaataa ture ija kootiin nan arge. Maal hojjettu isin naanna'aa sanaati? Hiriyoota koo wajjin dhaabbannee haasa'aa turre yeroo sana. Obbo Biraanuu hiriyoota keessanii wajjin maal haasa'aa turtanii? Waa'ee jireenyaa haasa'aa turre. Maali jireenyi obbo Biraanuu? Jireenyi jireenyuma kan isa itti jirru yoo jireenya ta'eef. Haleellaan kun yeroo raawwatame asii gadi moo dalga moo akkamitti raawwatame mee obbo Biraanuu? Asii gada ta'uu dalga ta'uu waan hin beeku qabu garuu haleellaa sana ija kootiin nan arge. Namichi rukutamee kufe suni fuulduratti moo dudduubatti kan kufe obbo Biraanuu? Fuulduratti kufe. Maaliif fuulduratti kufe jettanii yaaddu isin haala nageenyaa naannoo keessanii wajjin obbo Biraanuu? Namichi du'eera eenyuun gaafanna reessa hin beeku anoo. Tole obbo Biraanuu raadiyoo sagalee Ameerikaatiif yaada nuu laattaniif baay'een isin galateeffadha. Gaafatamaa dhimma nageenyaa aanaa goosuu qorqaandiittiin bilbilaa waliin hordofna. Hello obbo Sanbataa. Abeet. Ani raadiyoo sagalee Ameerikaa irraan isinii bilbilaa dhimma haleellaa yeroo darbe hin cufan. Egaa dhaggeeffattoota keenya. Abbaan manaan koo kunoo akkasittiin qodaa dhiqaa. Ittoo hojjetaa, mana isatu qulqulleessaa, waan baay'ee isatu hojjetaa. Ani waama tokkotti bu'een hin beeku. Baay'ee man baay'ee hunda keessa Waaqayyo abbaa manaa akkasiitiin isin haa eebbisu. Baatirii cufee abboo. Baatirii cufee. Hafuuran baafadhee dhaqiitii ittoo keessa ilaalladhu. Ashaboo fudhadhee biratti kufuun koo nafu waan ta'eef ilaalime maal maal akka ta'e mandara kana mi'eessuun isaa nafu. Annaqee gubbaa ilaalaa jedhe silayyuu kaameeraa waraabaa jirte dheeri malee kana qulqulleessitii galchiti manatti bakka. Maal taate akkas gadditee teessaa? Dhiisime. Seenaa keessatti wanta hin ta'a jedhamee yaadamne tokkotu nurratti ta'e. Baay'ee nama gaddisiisa. Maaltu ta'e garuu? Ani mee yookiin Roonaaldoo yookiin Neemaartu waancicha fudhatanii yaadeen ture. Ani waa'ee uummata keenya warra buqqa'ee karaa irratti ba'ee warra waan nyaatu waan uffatu lafa bulu dhabe sanaaf gaddaa jirtan si'aati. Faranjii warra sin beekneef akkas taataati. Ati isaan hin beektu, isaan sin beekan. Isaanii maal fayyadamas teessee ati akkas ta'uuf hin kee? Ati soo maal teessee ba'uu malee maal gooteef? Maal gargaarteef isaaniif? Ati sitti yaadi. Siinim. Kennaa wayinsii qaba. Kitaabuma yeroo dhiyootti eebbisiisu keessa walaloon edda galgala barreesseen qaba. Waa'ee kubbaa miillaa ishee dhiyoo kanaa jechuudha. Dhaggeeffadhu gaa. Nyaanneerra waancaa baranaa Qaataar dhaqnee fudhannee gallee uggumiyaa jaranaa. Mesii koo goota koo ilma abbaa gadaa. Mbaappee fi Roonaaldoo maaliif sitti naafuu? Isumatu na dhibe. Alaabaa biyya keenyaa ol kaastanii mul'istanii galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Kamitti argite? Maalan arga ija natti jaamsite yoo walaloo akkasiiti. Ani kanan jedhu alaabaa isa Finfinnee irratti didame fuutanii Arjentiinaatti fannistanii hodha. Maal ammatti tokkummaa qabaanne Arjentiinaa miti addunyaa guutuu irra dhaabannu? Siinim. Jaalalli hamtuun isin qabnaani baala nyaachuu lafa taa'anii gangalachuu waanuma isin hin goone hin jiru. Sammuutu isin darba. Ay barattii sana. Lafa gangalachuu kana ilaalame maraachuu malee waan tokko nama nafu sila hin darbe didichi. Ciao. Arbi! Maanni beelee du'eera waan nyaatamu naaf fidime. Harmi na dhukkube hin jennee man kana maalan godhan onan beelee hin jenne. Ati beekan qophiisi fudhadhu. Warri ollaayyuu ituu yeroodhaan fudhatee kunuu maraatanii qullaa karaa deemaa. Gifti. Ifa mari'aan qaba si taasisa hin Bareedu waa si taasisa ofii. Hiriyyaan qabdu si taasisa hin danda'u dhagaamu. Waa sitti nuuf jedheen malee waan bira. Hojiin qabdu ati. Tole gaanoo amma fedheefu gommaan kee ciiseera si jechuudha. Maaloo na gargaaruu dandeessaa? Anis. Anis godhee garuu dhiifama amma kanan si gaddisiise.